Tole hordoftoonni chaanaalii keenyaa fi barnoota keenya hundumti keessan akkam jirtu isiniin jechaa yeroo darbe qubee dubbifamaa fayyadamuudhaan akkamiin jechoota sagalee gabaabaa qaban ijaaruu akka dandeenyu walii wajjin barannee turre jechuudha. Yookaan viidiyoo isaa isiniif hojjedheen ture. Har'a immoo qubee dubbifamaa fayyadamuudhaan akkamitti sagalee dheeraa ijaaruu akka dandeenyu walii wajjin ilaallaa jechuudha. Kanaaf haataan akka hordoftan isin gaafadha. Jalqaba irratti kan agartan kan halluu dibaa deemu jechuudha. Maal jedhaa? Baa jedha. Baa ida'uu duu jedha kuni kan gara fuulduraa jiru jechuudha. Walitti maal jedhaa? Baaduu baaduu jedha. Itti aanee kan jiru boo jedha. Boo ida'uu ree gaafa walitti dhaanu booree kan jedhu argannaa jechuudha. Itti aanuudhaan boo arganna ammasii soorii gara oliitti itti aansuudhaan boo arganna. Boo ida'uu ruu gaafa walitti dhaanu maal ta'a? Booruu kan jedhu argannaa jechuudha. Booruu kana gara fuulduratti kan argamu jechuudha. Ammas gara gadiitti boo kan jedhu argannaa. Boo kan jedhuu fi naa kan jedhu gaafa walitti daballu boonaa kan jedhu ta'a jechuudha. Ammas baa ida'uu duu maal ta'a walitti? Baaduu gara oliitti kan ilaalle jechuudha. Irra deebine ammas itti aansinee maal argannaa? Baa argannaa jechuudha. Itti aansuun cuu argannaa. Baacuu caanni jabaata. Baacuu kan jedhu maqaa namaa jechuudha. Baacuu kan jedhu haala kanaan barreessinaa jechuudha. Ammas daa kan jedhu arginaa. Inni dheerata al lama waan ta'eef jechuudha. Daa ida'uu raati walitti maal ta'a? Daaraa kan jedhu argannaa jechuudha. Daaraa kan jedhu argannaa. Itti aansee gara gadiitti dii ida'uu maa kan jedhu gaafa walitti dhaanu maal argannaa? Dii ida'uu maati walitti diimaa kan jedhu argannaa jechuudha. Diimaa kan jedhu argannaa sagalee dheeraadhaan jechuudha. Ammas gara fuulduratti gaafa dabarru dee argannaa. Dee ida'uu muu walitti gaafa ida'anu deemuu kan jedhu argannaa jechuudha. Hordofaa akka jirtan fi yaadannoo qabachaa akka deemtan gidduutti isin affeera. Kan itti aanu doo kan jedhu argannaa asitti jechi kun doo jedha. Itti aansuudhaan nii kan jedhu arganna ida'uu niiti walitti doonii kan jedhu ta'a jechuudha. Gara gadiitti itti aanee kan jiru jechuudha. Duu jedha. Duu ida'uu kaati maal ta'a? Duukaa kan jedhu argarraa jechuudha. Duukaa kan jedhu argannaa. Kan itti aanee jiru kun maal jedhaa? Qubee dubbachiiftuu aadha. Aa jenna. Ida'uu daati walitti aadaa kan jedhu argannaa jechuudha. Aadaa. Faa ida'uu ruuti walitti faaruu kan jedhu argannaa jechuudha. Goo ida'uu goo gadi buteen jalaa barreessee nan sirreessaa. Goo ida'uu daa maal argannaa? Goodaa argannaa jechuudha. Goodaa. Itti aanee gaa ida'uu duu maal argannaa? Gaaduu argannaa jechuudha. Gaaduu. Itti aansuudhaan gaatu jira asii. Riitu jira itti aansuudhaan gaanii fi riin gaafa walitti daballu gaarii kan jedhu nuu ta'a jechuudha. Kanneen viidiyoo kana irra deddeebi'aa ilaalaati jechoota kana walii wajjin ijaaruu hin dandeessu jechuudha. Baay'ee guddaa galatooma. Namoonni immoo karaa iimootis karaa telegiraamiitiin dhuunfaadhaan barachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa kana seef godhachuudha.